Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftoota walaabutuuf jirtu viidiyoo kana dhukkuba koronaa kanaan qoosuuf miti kanan isin himatanse akkasitti akka qoosatti akka fudhannee jechuu barbaadetti namoonni hedduun akkuma wal beekne jechuudha. Namni waan qoosaa dhiqu duratti waa maxxansanii malee yookaan waan akkana kana laaluu jaalata. Kana keessan ammoo asumaan seentanii ergaa kiyya akka dhageeffataniif waan kana akka qoosatti duratti maxxanse malee dhukkuba kanaan qoosuu barbaadne dhukkubni kun dhukkuba qoosanii miti dhukkuba addunyaa guutuu sodaachisuu jiru dhukkuba hiyyeessa dureessa mootummaa kaadiree kaddaama aamila shaqaalaa jinni maaliif hin jenneedha. Hundaa walitti qabee dhukkuba fixaa jirudha jechuudha. Dhukkuba dawaa hin qabne dhukkuba baay'ee cimaadha. Dawaa qabaate immoo hedduu nama rakkisu ture. Kanaafuu ati irraa of eeggattanii keessattuu fakkeenyaaf namoonni mana namaa hojjettan keessattuu shamarran jechuudha. Dhiirris haa ta'u namni araba hojii nama baay'ee hojii hojjechaa ooltan dhukkuba kanarraa haga danda'ame waan doktoroonni jedhu dubbisaa biyya namaa keessatti biyya ofii keessatti yoo duutellee homaa rakkoo hin qabu. Biyya ofii keessa wayyaa biyya namaa keessatti yoo duute biyya ofii keessatti yoo duunan dhukkuba kanaa kun akkas awwaalanii sirraa fagaatee namni duuti teetillee awwaalchi keetillee awwaalcha akka sareetti jechuudha. Viidiyoo suuraa kan arguu jirtan. Kanaafuu waan kanarraa haga danda'ametti fakkeenyaaf shamarran keessattuu arabni ala baatee ol deebitee uffata miidiyaa isiniin jirti isaanii isin keessaa waan nyaatanii dhiitu waa hedduu gootan jechuudha. Waan biraa dhiisii hammaaman walitti fayyadamtanii yeroo isin jarribu namni biraa akka qabu tokko banee seenee duuban dhuftanii isinillee yeroo bantan balbala qabattan san irratti achirratti hafa vaayirasii fakkeenyaaf sibiilara sa'aatii 72 ta'a jedhanii guyyaa 3 jechuudha. Waan akka pilaastikaa fi maalii kanarra immoo guyyaa 2 sa'aatii 12 sa'a 6 akkas jedhani. Kanaafuu fakkeenyaaf arabaa yoo waan isin keessaa nyaatte dhiitan uffata isii yoo miiccaniif waanuma tahiyyuu ta'u harkaan qabannaan dura osoo ijaa fi funyaan keessa hin qabanne dhiqadhaa. Maaliif vaayirasiin kun yoo fakkeenyaaf nama meeshaa inni irra jiru yookaan pilaastikas haa ta'u sibiilas haa ta'u uffatas haa ta'u yookaan nama ammootu vaayirasii kana qabu harka wal qabachuus haa ta'u wal qabattan harka keessan irratti yeroo hafee isin funyaanii fi ija osoo hin dhiqanne qabattan akkasumaan funyaaniin seena akkasumaan ijaan seena jechuudha. Kanaafuu waan fedhillee gootan mana arabaa keessatti yeroo hojjettan yeroo dalaydan irraa xumurtan booda harka keessan dhiqachuu hin irraanfatin saamunaan jechuudha. Kanama eeguu rabbumaa haa ta'u garuu haga tokko haga danda'ame uf eegaa dhiiras ta'e shamarri keessattuu warri biyya namaa jedhu kun osoo biyya teenya jiraannallee homaa miti. Kanaafuu sirriitti akka fayyadamtan dhaamsanii dabarsuuf malee waan kana qoosuuf miti akka qoosuu hin ta'in akkanaa dhukkuba baay'ee badaadha. Osoo dawaa qabaatee somaa rakkoo hin qabu keessattuu biyya teenya keessa osoo jiraanne xiqqollee taatu wayyaadha. Maaliif biyya teenya yookaan qabaattee liyaaltee jechuu osoo hin taane namni waan fedhallee ta'u du'ullee biyyuun fi jechuudha malee biyya teenya kana yuun geettu. Kanaaf fakkeenyaaf biyya gurguddoo biyya Itaalii ilaala Xaaliyaanii jechuudha. Dheengadduma nama 1,000 meeqatti amma immoo nama 5,000 guyyaa 2 keessatti guyyaa 3 keessatti nama 3,000 du'aa jira jechuudha. Mootummaan biyya sanillee dadhabnee jedhee harka gara rabbiitti qabachuu jira. Kanaaf kana eeguu rabbumaa haga tokko akka fayyadamtan adaraa rabbii harka keessan dhiqadhaa waan doktoroonni jettu dubbisaa haga dandeettan jechuudha. Kana eeguu rabbumaa haga dandeettan eegaa dhukkuba dawaa hin qabne dhukkuba badaa rabbii wahii fide waan fideef garuu isumatu beekaa nurraa haa kaasu du'aayillee gurguddaa. Kanaaf immoo dhukkuba kanallee haga dandeettan keessattuu warri biyya namaa jirru warri arabni gara naagara sirbu asii waa fuudhii achii waa fuudhii hin jedhee waa walii gadi waa hedduu qaqqabattu sirriitti akka of eegnu amaanaa hadaraa of eegaa isin jechuu barbaadetti malee qoosatti miti akka yookaan immoo dhukkuba kanatti qoosite maalii jettanii gara qoosatti na fudhanne seenuudhaaf namni seenee akka laalu isin immoo namni waan kanaa jaalata baay'inaan. Kanaaf achumaan seentanii laaltanii ergaa kiyya kana haa dhageeffattaniif malee dhimma isatti qoosuu hin qabu. Kanuu haga sodaachaa jiru of beekaa jechuudha. Dhukkuba baay'ee nama sodaachisuudha dhugumatti. Kanaafi hordoftoota walaabutuuf dhaamsi kanaa keessattuu shamarran of eegaa. Maaliif isin baay'inaan dhukkuba kanaaf saaxilamuu danda'u. Isaanii arabni keessaa gara na nyaatte isintu dhiqaa hammaama deemtanii yookaan dhiquu dandeettanii tooba fi uffata arabaa hin tokkostanii yoo jirru sun dhukkuba qabaatte achumaan isinitti tara jechuudha. Yookaan kana jechuun kiyya immoo uffata kana akkuma qabattanii akkuma yookaan miiccanii akkuma isaanii kana dhiitanii yeroo san isinitti taraa osoo hin taane
yeroo uffata kana miiccanii eegas yookaan immoo saanii kana dhiqxanii yookaan hammaama bakka arabni balbala isin qabattee bante qabattanii bantanii fayyadamtanii as deebitanii osoo harka keessan hin dhiqanne osoo saamunaa harka keessan hin qulqulleeffanne ijaa fi funyaan yoo qabattan isinii dhumatti yookaan ammoo yoo qulqulleeffatanii dhiqattanii hajjettan taate homaa miti akka jedhanitti kanaaf rabbummatu nama eegaa akkasitti tasuma hin irraanfatina dhiirallee ta'ee shamarrellee namni nama wajjin nama baay'ee wajjin galtan dhiirri hedduu nama baay'ee wajjin galan natti fakkaatanii kun fakkeenya kophaa fi galaa namni natti hin jiru kanaafuu keessatti shamarran baay'ee of eeguu isin barbaachisa rabbummatu nama eegaa kanuma isinii dhaamuu barbaadee kanaaf malee qoosuu fi akkasitti akkanaa hubattan barbaadaa nagatti rabbiin hundaa nu haa eegu dhukkuba kanallee rabbiin nu haa kaasu.